Abdiin teenya sumarraa boruusi. Siitu asiin nu gahe duraasi. Yaa kaasiin nu gahe nu baasime har'aasi. Ilaalin haala keenya tonuu baduu mateenya. Yaa Rabbi nu warra kutii nuun didime xiqqeenya. Yaa Rabbi nu warra kutii nuu fidime nageenya. Abdiin teenya sumarraa boruusi. Siitu asiin nu gaheemmaan duraasi. Yaa kana siin nu gahee nu baasime har'aasi. Abdiin teenya sumarraa boruusi. Siitu asiin nu gaheemmaan duraasi. Yaa kaasiin nu gahee nu baasime har'aasi. Ilaalin haala keenya tunuu baduu mateenya. Yaa Rabbi nu warra kutii nuun didime xiqqeenya. Yaa Rabbi nu warra kutii nuu fidime nageenya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftootootaaf daawwattoota keenya kan baafdee keessaa fala kaabaa kibba guutuu addunyaa irra teessanii nu daawwachaa jirtan hunda keessan, bakka jirtanii nageenyi Rabbi isin irratti haa jiraatu jechaa, share share godhaa wal afeera. Warri salaamtaa nuun jechaa jirtanilleen salaamtaa deebisuun dirqama waan ta'eef, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته bakkuma takkatti isiniin jennee jirra. إن شاء الله تعالى irra mata dureen nuti qabannee dhiyaannee amrii barbaachiftuu takka إن شاء الله تعالى. Sunis maal yoo jenne, diin irraa fagaachuun keenya diina keenya, diin keenya tuffachiisu jirti. Nuti dargaggoonni Islaamaa, shamarran Islaamaa, hawaasni Islaamaa guutumattuu faallaa diin keenyaa deemuun warra faallaa diin keenyaa jiran diin keenya irra qooysaa jirti. Diin keenya tuffatamuudhaaf, arrabsamuudhaaf sababaa kan ta'e numa waan jiru yeroo hedduu quba tokkoo nama laattu afur gara kee deebi'e waan ta'eef, firra deebinee firra gallee nutoo rakkinni keenya maali, hanqinni keenya maali jennee if gaafachuun barbaachisaadha. If gaafachuun barbaachisaadha. Fardaa sa'a abbaan haaggatu ormi gaafa irraa cabsa 6000. Dargaggoonni keenya irra diin keenyaa wajjin adeemsi isaanii, haalli tolfannaa isaanii, haalli cirannaa isaanii, dubbannaan oolmeeyni isaanii guutumaa guututtu diinii wajjin wal simatama, wal himata waan jiru yoo wal bira laalle maal fakkaatti waan jiru wal naman gaafachiisu. Kanaaf إن شاء الله تعالى dargaggoonni keenya akka Rabbiin deemaa nuun jedhe deemuun, shamarran keenya akka Rabbiin deemaa jeeni deemuun, akkasumatti akka Rabbiin tolfadhaa jeeni tolfachuun, akka Rabbiin nabiin ciradhaa jeeni cirachuun, صلوات ربي وسلامه عليهم, akka aduwwiin Islaamaa diin keenya irraa mataa qaqqabattu, diin keenya irraa ija qaqqabattu taasise jechuudha. Nabiin keenya صلوات ربي وسلامه عليه silaahuu akkaan jaalatamu qaban. Hadiisa Abi Hurayraan gabaasu Bukaarii Muslim keessa nabiin keenya صلوات ربي وسلامه عليه: والله الذي لا والله والله الذي نفسي بيده, Rabbii lubbuun tiyya harkasaa jirtuuniin kakadha, لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده. Hadiisni ka Bukaarii Muslimii hangaana lubbuu isaar haadhaa fi ilmaan isaarra maali, haadha abbaa isaatii fi ilmaan isaarra hangaan gara isaa jaalatamutti hin amannee jennu. Rabbii nabii keenya jaalachuun حب نبيك من الإيمان. Nabii jaalachuun iimaana irraa eega taate, nabii keenya eega jaalanne namni nama jaalatutti hidhatu. Arraan tan hanga Chelsea fi Manchester warreen kubbaa taphatan, taphattoota kubbaa warreen fiigan, atileetota hanga isaan beeynu waa'ee nabii keenyaa ni beeyna yoo wal gaafannee waan hedduu nama gaanfachiisu. Dargaggoonni keenya bakki isaan oolan eessa? Bakki isaan bulan eessa? Namni isaan hordofan eenyu? Namni isaan itti hidhatan eenyu? Namni isaan itti fakkaatan eenyu? Warri gama akkuma nabiin keenya صلوات ربي وسلامه عليه jaan: لتتبعن سنن من كان قبلكم, karaa warra isiniin duraa deemuuf teeysan janiin nabiin keenya dubbatan صلوات ربي وسلامه عليه: حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه, hattaa osoo goda wakkallee illee seenanii jala seenuuf teeysan nuun jennu. Arra dargaggeessi keenya rifeensa yoo muratu akka warra gamaatti jala ciratee gubbaa samitti ol kaasee deema. Qeyroo ta'uu isaa waan inni mul'ifatuun kanaan. Shamarran keenyaarra yoo as baatee waa waraabdu warra dhiyaa fakkaachuudhaaf mataa isii akka dalluu gaalaa samii keessa ol hiitee, hidhii isii qalama dibdee, akka nama re'ee qurxee dhufe qeerrensa dhiiga dhugee amma as beeta fakkaatu tun dhuftee waa waraabdi. Tanuma laalee gandi diin keenya tuffachuu jira. Kanuma laalee gandii amantii teenya tuffachuudha jira. Yoo nuti ummata Islaamaati, ummata nama guddaati, ilmaan nama guddaati, Nabi Muhammad jala deemne: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Wayaghfir lakum dhunuubakum. Akkana jaan Rabbiin Nabi Muhammadiin, yoo dhugumaan kan Rabbi jaalattan taatan na jala deemaa jin. Yoo na jala deemtan Rabbiinis isin jaalata, dilii teeysanillee Rabbiin isiniif dhiisa, Rabbi jaalattan taanaan nallee ni jaalattan taanaan anuma jala deemaa jiini ja'a. Jaalalti Nabii keenyaa maaliin mirkanooyti? Isaan jala deemuudhaan mirkanooyti. Isaanitti hidhachuudhaan mirkanooyti. Isaani fakkaachuudhaan mirkanooyti. Nabiin keenya sallallaahu aleyhi wasallam adeemsa keenya ka amma nuti itti adeemaa jirru, ka ittiin if tuffachiifnee diin keenyallee tuffachiisaa jirru, warri amantii tana hin qabne rifeensa jala jiratan. Amantii isaanii waan isaan dhoorkuutu hin jirre. Nuti immoo amantii teenya keessa Nabiin keenya sallallaahu aleyhi wasallam guyyaa tokko dargaggeessa tokko ka rifeensa jala ciree deemu arkanii maaliif akkana deemta jedhanii gaafatan. Yaa Ergamaa Rabbii rakkoon qaba saniifiin garii haadee garii dhiifadhe jennaaniin laa yoo haaddees guututti haadi yoo dhiiftes guututti dhiifadhu jeniin. Rifeensa kee yoo haadde guututti haaddadhu yoo dhiifatte guututti dhiifadhu. Nahan Nabiyyu sallallaahu aleyhi wasallam anil qazzi. Nabiin keenya rifeensa gar tokko haadanii gar tokko dhiisuu irraa nu dhoorkan. Hayyee, warri baara gamaa ifumaaf ciratanii nu garsiisu jiran, nuti kaanee isaanitti hidhannee isaan fakkaanneennee nama nun beeyne, nama akkaataa isaanii jala deemaa jiraachuu keenya beekee irra sawaaba nu hin qabne, isaanitti hidhannee isaan fakkaannee, isaan rifeensa jala murraan jala murra, isaan gubbaa haadanii jala dhiifnaan jala dhiifna, kofoo isaan hudduu irraan gad buufnaan nutis gad buufne, dubartiin Rabbiin huccuu gad buusi jeen ol kaafte, dhiirti Rabbiin gad hin buusinaa jeen gad buufte, alaa kulli haal faallaa amantii teenyaa taate adeemsi keenya guutumaa guututti. Namni Islaamaa ifii wal hin jaalatu wal jibba, namni inni jaalattu diina isaati. Yaa obboleeysoo, nuti kana tattahuun diin keenya nu harkatti bututteeysitee akka agara dhoorkitee akka aduwwiin diin keenya tuffattu taasifte. Akka aduwwiin diin keenya tuffattu nu taasifte. Kanaaf dargaggoonni keenya gama diin keenyaa deebi'uudha qabna. Yahuudaa Nasaaraa jala deemuu dhiisuu qabna. Al mar'u ma'a man ahabba yawmal qiyaamah. Namni guyyaa qiyaamaa nama jaalatu wajjiin kaafama. Warra taphattoota kubbaa jaalattuus, warra fiigu jaalattuus, warra baara gamaa Yahuudaa jaalattuus, Nasaaraa jaalattuus, Nabi Muhammad caalchiftee isaanitti hidhattuus boru isaanumaa wajjiin kaata rakkoon hin jirtu. Walaakin Adduniyaa sijnul mu'min wa jannatul kaafir. Addunyaan nuuf mana hidhaa wanni taateen hamtuu hundarraa if qabneet akka namni mana hidhaa keeysa jiru fedhii lubbuu isaa hunda dhiisee waan lubbuun jaalattu arkachuu hin dande'u gabbee yoo kiishaa waa qabaate waa bitachuu hin dande'u hidha jira waan ta'eef jechuu. Yoo farshoo garree haraami Rabbiin nun dhiisu jennee irraa if dhoorkina mana hidhaa jirra. Yoo sagaggaalummaa lubbuun feete haraami Rabbiin nun dhiisu jennee irraa if dhoorkina mana hidhaa jirra. Yoo waan namaa takka cabsii hati lubbuun jette haraami Rabbiin nun dhiisu jennee irraa if dhorkina mana hidhaa jirra. Hidhaa jiraachuun keenya kanuma malee hidhaa zaahiraa sanii miti. Hamtuu hundarraa sodaa Rabbiitiin if hiinee mana hidhaa jirra. Kaafiraaf ammoo addunyaan jannata ta fedhe nyaata, ta fedhe dhuga, waan fedhe hojjata, waan fedhe dubbata, wal arda farashna. Rakkoon takka hin jirtu isaan bira. Nutiis akka isaaniin nuu jannata addunyaan jennee yoo asuma jannata ka barbaannu taate jannata aakhiraa san dhabuun keenya shakkii takkallee hin qabdu. Gabroottan Rabbii dargaggoota keenya Rabbii keessan sodaadhaa amantii teeysan nabiyyicha keeysanitti hidhadhaa amantii teeysan jala deemaa ee dhugaa keeti Boontuu Sikkoo Mandoo dhugaa keeti. Amantii qofa osoo hin taane aadaallee gadhiisanii jiran. Aadaalee Oromoo keessa ta amantii wajjin wal hin faalleessine takka takka ni jirti. Wanni akka aadaadhaa ta amantii wajjin wal faalleessitu silaahuu amantii teenya keessa dhoorkaadha. Ta amantii teenyaa wajjin wal hin faalleessine yoo itti dalaganne illee humaatii miti. Fakkeenyaaf Oromoon xabiyaa irraa marxoo adii, shamisa gubbaa adii, huccuu adii adii uffatti. Nabiin keenyalleen salawaatu Rabbii wasalaamu aleyhi irra jaalatamaan uffataa isaan biratti uffata adiidha. Amma aadaa Oromoo keessatti uffata adii uffatan, marxoon isaanii gadi hin buutu, jilbarraa xiqqoo gad siisanii hidhatan, koomeerraa ol fageessanii hidhatan. Kun wama amantii teenyaanis bareedaati waan dhoorkamaadhaa miti. Amantii teenyaan dhoorkamaadhaa miti. Oromoon rifeensa magarsitee filattee deemti. Rifeensa isaanii tokko muran, jala muranii gubbaan dhiisan, guutuu dhiifatanii filaatti suuqqatanii filanii deeman. Kun waan amantiinis dhoorkaatii miti. Waan amantiinis dhoorkaatii miti. Maaliif jennaan rifeensa cinaa tokko haadanii cinaa tokko dhiisuu dhoorka malee guutuu dhiifachuun akka amantii teenyaatti as bira waan gadi hin kunneen magarfachuu illee dandeessa. Kun waan rakkoo qabuu miti. Aadaa teenya keessa wantoota takka takka ta amantii wajjin wal hin faalleessine. Ta gadhiifnee jira sanuu gadhiifne aadaa Oromoo keessa mataa jala jiruun hin jirtu. Kofoo gabbuusanii miilaan irra deemuun aadaa Oromoo keessa hin jirtu. Siif galaamiin waa hedduudha ta aadaatis ta gadhiifnee jirru. Eenyutti hidhachuu jirra, eenyu jala deemuu jirra, eenyu fakkaachuu jirra. Arraas jirraa boruu eessaaf deemna? If gaafachuun barbaachisaadha. Yaa obboleessa ummata nu jibbu tuhibbuunahum walaa yuhibbuunakum. Isaan isin hin jaalatan, isin ni jaalattan ummata Rabbiin ji'u ummata nu jibbutti hidhannee isaan jala deemaa jirra. Dargaggoonni keenya if yaadadhaa. Eessatti deemaa jirraa if gaafadhaa. Haala kanaan ni milkooyna moo ni hongoynas if gaafadhaa. Adeemsi keenya shari'aa wajji wal simata moo wal himataas if gaafadhaa. Yoo shari'aa wajjiin wal himata ta'e irraa dhaabbadhaa. Shari'aa wajjiin wal isinii simata yoo ta'e itti hojjadhaa. Isiniif galaamii? Nuti adeemsa keenya keessatti hogguu hunda hadiisaa Qur'aana laallanna. Nabi Muhammadiif dura laalaa deemna salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Jecha Rabbii guddaadha. Qur'aanaa fi hadiisa ka daandiin isaanii qulqulluu adiidha, ka halkanilleen akka guyyaatti ifaadha, sanitti hidhannee san jala deemna. Laa yaziighu anhaa illaa haalik tan Nabiin keenya ja'an san. Daandiin hadiisaa Qur'aanaa daandii bal'aadha. Daandii adiidha. Halkan isaalleen akka guyyaatti ifa. Nama Rabbiin halaake qofaa irraa maqa namni kaan irruma deema. Karaa kana irratti if laalaadha. Karaa kana irratti if eegaadha. Osoo irraa hin meeynetti, osoo irraa hin gorretti, osoo irraa hin daydaaynetti, fakkaannee kanaa fi san jala ce'uun osoo hin taanetti, if taanee, mee dhuguma Rabbiitti gaafiin isin gaafadha shamarran keenya. Mee dubartuma Yahuudaa takka ta isin fakkaattee akka keeysanitti hijaaba uffattu as kannaa. Mee gurbuma Yahuudaadhaa tokko ka akka keeysanitti isinittiin fakkaadha jee kofoo gabaabsee rifeensa isaa ol qixxeeyfatee deemu as kannaa. If tahanii jiraatan, if tahanii isinillee if taayisuudha jiran wallaahi. Ifii if tahanii isinillee if taayisuudha jiraniin siin jee. Arra dargaggoonni keenya isaanitti hidhata. Arra dargaggoonni keenya isaanitti hidhata yoo isaan qullaa deeman qullaa deemuun mala. Yaa obboleeyso akka inni kun nun baasu wallaahi akki kun nun baasu. Akki kun nun baasu. Falyanzur ahadukum man yukhaalil Almar'u alaa diini khaliilihi falyanzur ahadukum man yukhaalil Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam yaa obboleeyso namni namatti hidhatu fakkaata. Namni namatti hidhatu fakkaata, namatti hidhattan laalladhaa, nama jaalallee godhattan laalladhaa, namni jaalallee isaa amantii inni qabu irra jiraachuuf dhiyaata. Amantii nama sanii qabachuutu amantii isaa jabeeffachuu irra isaaf dhiyaata. Maaliif namni nama jaalatu hordofa waan ta'eef. Namni nama jaalatu hordofa waan ta'eef. Mee ummata nun fakkaanne fakkaachuun keenya kun xiqqollee nutti hin dhageemtu. Yahudaan takkaa nu fakkaattee hin beeytu, Nasaaraan takkaa nu fakkaattee hin beeytu. Waaqeyfataan takkaa nuf fakkaatee hin beeku. Kiristaanii takkaa nuf fakkaatee hin beeku. Majuusaan takkaa nuf fakkaattee hin beeytu. Takkaa hijaaba uffatanii hin beekan. Takkaa rifeensa ol qixxeeyfatanii akka keenya tolfatanii Islaama fakkaanna jedhanii hin beekan. Takkaa dirree teenya nu wajjiin dhaabbatanii daataa Islaamaa kana ol guddifna jedhanii nu wajjiin ichii mul'atanii hin beekan. Nuhuu dhabamsiisuudha yaadan. Nuti garuu isaanii wajji dhaynee bakka isaan dhaabbatan dhaabban. Yoo isaan rifeensa sami kaasan ol kaafna, yoo isaan firraa haadan ni haaddan, yoo isaan qullaa deeman qulla deemna, keeysumattuu dubartoonni keenya if daawwadhaa. Wanni hijaaba keenyallee arrabsiisaa jirru, wanni hijaaba keenyallee ganda tuffachiisaa jiru, isin warra duwwaa isaan jala deemu kana. Isin warra hijaaba firraa darbee, kaartaa irraa achi ba'ee, taargeeta Islaamaa keessaa achi ba'ee kara biraa deemu kana, isiniitu diin keenyallee nama tuffachiisaa jira. Isiniitu Nabi Muhammadillee nama arrabsiisaa jira. Osoo waan jaalatan taatee ummanni Islaamaa Nabi Muhammad jala deeman. Nin jaalanneehi faallaa isaa deeman. Kanaafuu eenyu sodaaf Nabi Muhammad arrabsuu dhiifna jee gandi Nabi Muhammadi gabbee arrabsuu eegale. Silaa anaa fi ati amantii teenyaan boonne bakka feene yoo dhayne osoo naa ati fitti amannee jiraanne Rabbii keenyatti amannee fitti amannee amantii teenya irraa boonuu dhiifnee osoo ittiin boonne namni hundi amantii tana ni sodaataa nu jalatti hin tuquun siin jee. Nuti diin keenya irraa fagaachuun Akka aduwwiidhaaf karaan qooqee diin keenyatti, karaan qaawee akka diin keenya isaan tuqan haala mijeessiteef. Diin keenya dhiyaachuutu diin keenya nuu kabachiisa. Nuti yoo diin keenya jabeeyfanne gandi diin keenya nuu jabeeysa. Jabeeysuullee yoo baatan hin tuqanii tana qaceelloo seef naa godhadhu. Kanaaf dargaggoonni keenya akka dargaggoota keenya kaan mana bira jiranii kanatti rifeensa yoo cirattan wal qixxeessaa ciradhaa. Rifeensa jala cirtanii mataa samitti ol kaasuun isin hin dheereysitu wallaahi. Gabaabaanis rifeensuma jala cirata malee tiqquma kanaaf tiqquma kanaatu deema waa dheeratee samii hin gahu dubo innaka lan takhriqa al-arda walan tablugha al-jibaala xuulaa. If qaqqabdeedhaafis dachiin seentu hiixatteefis gaara hin geeysu adeeroo kiyya hanguma keetitti if tahii atiis akkasin Rabbiin si uume wanni ati ittiin dhaadattuu fi ittiin gammaddu si gabaabsus Rabbiin nama gabaabaa si fakkaatu tokkollee hin uumne. Si dheereysuus nama si fakkaatu tokkollee hin uumne. An amma namni na fakkaatu addunyaa tana guutuu irra yoo barbaadan hin jiru. Akkasumatti ka Abrooyyee keenya kana fakkaatus hin jiru, ka Roobii kana fakkaatus hin jiru. Wanni nuti ittiin gammaduu qabnu namni si fakkaatu abbaan tokko addunyaa irraa dhabamuun si gammachiisuu qabdi adeeroo kiyya. If cinqitee immoo waan Rabbiin siin kaniniin dirqumaan fidadha jettee tana fiddi fuudhaan san fiddi fuudhaan waan biraa if fakkeessitee yoo deemte Tun daguudha yaa obboleeysoo. Nama meeqaan tahi meeqa arra wal daguudha jira. Dubartii meeqaa diimatee diimatee arra faranjii fakkaatti. Fuula kana yoo laalte diiminni isii maashaa Allah waan ajaa'ibaati. Ashaangullittii huccuutti kaanii magaalaa keessa dhaabbatu takka fakkaatti innaa addeenya keessa. Walaakin hoggaa jaarsi fuudhee guyyaa 3 isa bira bulte gurraachomte. Duraanumaa'uu jalan laalle malee jalli gurraacha. Hoggaa xiqqoo isa bira bubbulte ni gurraachomte. Ha intal diimtuun si fuudhee maaltu asiin si ga'e? Hiraar keetii akkana na godhe kaa. Abbaa hiraar tana dubbiin isin beeytan. Dhiira meeqaatu arraan tana if jijjiirtee deemti, boru gaafa fuute gosa biraat taati. Ilaa wal daguu dhaggeenye ganda kaan fakkaannannee, ganda kaan jala deemnannee, gurraachoominni keessan waan ittiin dhaadattanii malee waan ittiin saalfattanii miti obboleeyso. Gabaabinni waan ittiin dhaadattanii malee waan ittiin saalfattanii miti. Tanuma irratti Hayyee. Baajaa jirra beektaa. Osuma deemu jirruuti gurbaan gaa dargaggeessi bar fiigaa kofoo gabbuusee mataas jira ciree deemu sanii beektaa. Ijoolleen mana barumsaarraa siyaati hijaabbattee gaa dubartiin tun as deemtu. Bar jee dubartii gidan wanni fedhuuf uuma kana hijaabbattuufi jee. Beekadhuun immoo silaa inni bakka biraa jira. Laal. Amma tanni jaalatu innummaa silaa kaa shari'aa irraa achi ba'ee jalaas tiree lafaas harkisee deemu jiru suni Ta hijaabbattu jaalata jechuudha. Ta hijaabbattu jaalata. Tanni gartee silaa ganaas fuudhuuf ka haamila sitti qabu. Kaabar muuza qola keessa taa'u fi kanatu yoo garte kan bitattu. Kanuma cufaa sana kaa. Kanuma namni Kabanaa irraa kana godhan sana. diidicha hunda irra yaa. Akkas. Sii galtee diidichaa irra yaa waan adda addaa bookee fa'aa irra qubata waa hedduu irra qubatu. Saniif- Sitti hin tolu jechuudha si shirkisiisa. Kanaaf namnummaan dargaggeessaa kun kan jiru kun inni jiraa mire. Kun hundinuu namni isaan jaalatan eenyu? Nama mul'ifatee deemu sana jechuudha. Dubartoonni Diin nagayaati. Dubartoonni illee dargaggeessa diinsaatiin boonee jiraatu jaalatan. Ka jala ciratee osoo deemu ta'e. Dhiirtilleen akkasumatti intala sattarattee deemtu jaalatan. Allatii lam yatmishaa qablahu insu walaa jann. Ta namni takka harka irra hin kaayyatin jechuudha. Dhiiraas yoo ta'e dhalaas dubartiis yoo taate kanuma mataa isaa tolfatee ibaadaaf masjida dhaqee gabbee salaatu qaba. Isiin silaa bar firraa bantee deemtu sanuu keessa hawwitu qaba. Nama Rabbi sodaatu. Ee kanuma Rabbi sodaatu kanuma aboo silaa akkana kana harkatanii jechuudha. Osoo akkana kana harkatanii jechuudha. Dubbiin akkana wal bira deemtu jirti baala. Ee bara amma gariin akkamii jiran yoon qullaa deeme malee namni nan arkuu namni nan jaalattu amma gizee as baatee waa waraabdu maashaa Allah sabboontuu teenya maashaa Allah jedhanii himi maashaa Allahn tun isii oogifte samii kaafte arraa yookaan gana maashaa Allah naan jedhan guyyaa wiliifaa maalayyaatti ganaa hidhii tana diimeeyfattee nama qayyasir nyaatte wooma dhiiga cirruma dhiiga dhuyitee dhufteef isii takka hidhii diimeeyfattee hidhiin gosa biraa fuulli gosa biraa gadii tana gaa yoo laalte gurraachominni ammas gosa biraati miila jedha olii tanaan diiminni gosa biraati akkana if tolchitee dhufte duuba si galtee. Bara amantiin teenya tun faaya bara. Maal jette? Amantiin teenya tun Ayyee. Hedduu faaya. Ayyee. Hin beekani malee silaa beekan hedduu satrii qabdii. Namni nama satrii qabu jaalata malee nama satrii hin qabne hin jaalatu. Amantii gizee kofoo sattarattee kofoo horsiifattee mudhii jabeeffattee dhiirtiin mudhii jabeeffachuun beekamti malee. Hoo mudhiin jabeeffanne namuma dhalaa fi hoo fiide nama tokko qabuu hin dandeessu fiidu duraa ba'uu hin dandeessu. Namni saniifuu dargaggoon keenya ol jabeeffatanii mudhii isaanii jabeeffatanii yoo deeman hedduu namatti tola. Namni si ari'uuf waan takka qabi yoo sin jedhan namicha haateeti fiigu hoo agarte hanga ati kofoon ol siifattuttu namni sun si duraa ba'ee jira. Sasakaaltee waa Si sakaaltee namni dhiira jechuun akka wadaaddaratti mudhii fi jabeeffatanii qophaa'anii dhiira jechuun akkasii beekamti malee dhiirummaan isa namaa hin beekamtu. Dhiiroo dhala moo dhiirummaanu nama maal jaaniin waan takka jaanii nama arrabsanii sanillee asirra jechuun gaarii miti. Laan amma dargaggoonni kun ijoolleen nuti jirtuun kun hundinuu Ee wallaahi. gara fuulduraatti namni isaan dhaamsi kan dabruu jiruuf isaan kana jechuudha. Ee wallaahi. Ilmaan kun akkuma jiranitti istaayilii magaalaa keessa deemu jiru. Kan yeroo ammaa tanaa addunyaan deemu jirtu kun hin ta'uuf jechuudha. Isin ni ta'a? Isin hin ta'uumi? Istaayilli kun ni ta'a isin? Isin hin ta'u jechuudha. Kanaaf warra diiniin guddatee karaa Rabbii fi Rasuulli jee jala deemu Rabbi isin haa taasisu. Warra keenya kan isin daawwachaa jirus, kan gartee karaa san irra jirus Rabbiin gartee gamanaa as deebisu. Gamanaa Rabbi haa deebisu. Sila beeki innummaan akkasii uffatee deemu jiru sunu yeruma haga takka laal yeruma haga takka yeroo xiqqoo booda immoo innummaan sunu Dargaggoon keenya wantummaan wanti diin keenya tuqameef Awaa Ashiidaa isaa nyaannu jecha. Aya. Wantummaan diin keenya tuqameefu sababaa nuti diin irraa booda deemee keessattuu dargaggoon akkuma ustaazni keenya nu dura jeetti Aye. Dargaggoon jarattiin nutti hin fakkaata. Innaa nu fakkaachuu dhiise guyyaa takka tasbiidhaan argaa qaba. Aya. Akka tasaa isaanitti guunoodha jechi na dheeysan. Maali sun? Isaan tuffii amantii teenyaa qabaachuu irraa. Diin ammaan tana yoo uummata keenya fudhatte uummanni keenya akkuma isaanii taane jedhanii mataa jala cirachuudhaaf kan of fide isaan. Beekama. Uummanni keenya wantumarra laalee akkuma inni fooddumarra laalanii akka istaayila kanaan naa jira akka saniin naa jira jedhanii achirraa fudhatanii kanaaf bifa saniin deemu jiru. Nuti maali amantii teenya eeggachuu. Ergamaan keenya sallallahu alaihi wasallam karaa bareedaadhaan nu qajeelchee jira. Mataa bareedaa noormaalii kana yoo cirannee aane eessaa eessa nuuf gaarii. Kanaafuu dargaggoon keenya akka hundumaattu jechuudha akka waliigalaattu. Yoo nuti diin keenya jabaannee baranne, Eegganne. diin keenya irra yoo ni of eeggannee karaa inni nu wanta godhe irratti yaane, diin keenya nu jalaan tuqama. Akka ammaan tana as bahanii uummanni darreen arrabsan kanatti nu jalaan tuqama jechuudha. Silaa nuti diin keenya irratti jabaannee irra jiraanne karaa as baanii kana nu jalaan arrabsan. Kanaafuu jabaannee hundi keenya bakka jirrutti diin keenya jabaannee jabeeffachuu qabna. Ifii tattaaffannee wal kakaafnee hamanee yeroo akkamitti akka dhahinee kaafuun wal jajjabeessaa hamilee wal godhaa diin keenya barachuu qabnaan jaan. Obboleeyyan kiyyaa, dubbiin dheerattee ofirratti hin fe'anii. Wanni isiniin jennu gabaabdumatti amantii teessaniin boonaa, iftahaa jiraadhaa. Oromummaa teessanis jabeeffadhaa, ittiin boonaa. Rabbiitu Oromoo godhee isin uume. Saba jijjiirrachuu hin dandeessan. Amantiillee akkasumatti Rabbiitu Muslima godhee isin uume. Amantii Muslimaa ta guyyaa keessaa namni Muslima ta'u osoo hin taane gaafuma dhalannuuhu irra dhalanne. Irratti Rabbiin osoo nu hin jijjiirin nu guddisee asiin nu ga'e, alhamdulillaahi. Kanaaf isin if tuffachuun, bakka hin taane dhaabbachuun nama isin tuffachiifte. Yeroo hundaahu itti amannee, eega Rabbitti amanne booda nuti abbaa fedherra caalla. Wanni mataa gad nu qabachiiftu takka hin jirtu. Mataa keenya ol qabannee, diin keenyaan boonnee, osoo irraa boonuu hin taane amantii teenyaan jiraachuu danda'uudha qabna. Kan akkasin naa qabadha. Boqqolloollee galchee Rabbi isin haa nyaachisu. Biyya ammaa ashiitaa jira, baadiyyaa deemnee bakka ashiitaan jirtu. Achitti bakka masjida ijaaraa jirru san, masjida san keessa jirra. Dargaggoota keenya wajjin magaalaa irraa garana dhufnee asitti ashiitaatti waadaadhaa wajjin hangasumaa dhaamsa isinii dabarsaa jirra. Inshaallah Rabbiin isiniinis haa ga'u isiniin jenna. Wanni isinii dhaammannu, dubartiin dhiira fakkaachuun, surree uffachuun, akka dhiiraa dubbachuun, akka dhiiraatti dhiira fakkaattee jiraachuun waan abaarsa Rabbii isiirra buusurraa. Kanaaf abaarsa Rabbii jalaa bahuudhaaf naamusa keessan eeggadhaa. Dubartoonni keenya, jiraadhaa. Bakka feetan yoo dheeytan hijaaba keessaniin boonaa jiraadhaa. Duwwaa deemtanii ganda fakkaachuun ganda isin tuffachiifti malee ganda isin hin fakkeessitu. Wallaahi isin jedhe, amantii teessanillee ganda tuffachiifti. Ifii tuffatamtanii amantii tan akkan tuffatamsiifne, akka amantiin teessan akka tuffattu if duraan goone. Gaafa nabiin tuqame qofa hijaaba uffannee as yaanee ittiin dhaadachuun wallaahi sirrii miti. Yeroo hundaa'uu hijaaba keenyan firraa buusuu hin qabnu. Yeroo hundaa'uu surree waan amantiin teenyan uffatinaa nuun jette uffachuu hin qabnu. Nabiin keenya salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi la'anal mutarajjilaati minan nisaa'i birrijaal, dubartii dhiira fakkaattu abaarsi Rabbii irratti haa jiraatu janna. Wal mutakhannithiina min arrijaali binnisaa, dhiira dubartii fakkaattullee abaarsi Rabbii irratti haa jiraatu jenna. Dubartiin dhiira fakkaachuu hin qabdu, dhiirti dubartii fakkaachuu hin qabdu. Obboleesso, wani nu bareechu ta amantii tana caalaa nu bareechu takkalleen hin jirtu. Wanti nu fokkisuus ta amantii tanarraa bahuu caalaa nu fokkiftu takkalleen hin jirtu. Amantii teessan jabeeffadhaa, shari'aa teessan eeggadhaa. Bakka fed mee ummata amantii teenyaan qabne wajjin bakka feetanii wal ga'a. Iftaanii deeman malee wallaahi abadan isin hin taa'u, waan ajaa'iba isinitti ta'u. Wallaahi. Iftaan Dhugaadha. malee isin hin taa'u, waan ajaa'iba sitti ta'u, wanta na rifachiiftu. Dhugaadha, wallaahi. Hattaa hojjetaa mootummaa keenya ka Muslimaa ka amantii tana irra dhalatee, irra guddatee, salaataa soomanaa as ga'e, yoo warra amantii biraa qabu wajjin walgahii bakka takka deemee dhaqe, isaan biraa ka'een salaatu. Wallaahi waan ajaa'iba sitti ta'u. Yoo isaan farshoo dhugan taa'ee wajjin dhugu, waan ajaa'iba sitti ta'u. Ee wallaahi. Yoo isaan manan taane san dhaqanii bulan, dhaqee achi wajjin bula, akkuma isaan ta'an ta'a. Sadarkaatu kana naa idaama jeetii qabadhu. Naa ibta'uu dadhabnee keessattiis alattiis nama taa'aa ooluun tuyyaa obboleessu amantii teenya nu jalaa tuffatamtuu taasifte. Amma yoo walgahii takkaasii deemanii gara Shaggar kana ol bahan, hoteelli dura kafalama, bakki bultii, wanni nyaataa hundi bakka takka kafalamtiimi. An Muslimaa nyaanni kun naaf haraam hin juun siin jee. Hojjetaan keenya kan Muslimaa isaanii hojii nyaatee dhugee, waan isaan nyaatan nyaatee, waan isaan dhugan dhugee hojii gad deebi'a. Yoon akkas taachuu baadhee xiqqoo sadarkaan narraa bu'a waan juu sodaatu. Yaa'u sadarkaa Rabbiin namaa kanna, sadarkaa Rabbiin namaa kanna, guddina Rabbiin namaa kanna. Amantii fi irraa bahanii hin guddatan, amantii fi dhiisanii hin guddatan, amantii fiitiin boonanii guddatan. Kophaa teemaa kiisha keetii baaftee nyaanni amantii teetiin boontee, allakkii nyaanni kun naaf haraam jettee kiisha keetii yoo nyaatte, Rabbiin si guddisa malee sin xiqqeessu. Nu wajji deemuu didee, nu wajji deemuu dhabee jee namni si xiqqeessu tokkolleen hin jiru. Namni si xiqqeessinallee yoo jee Rabbii guddaa si guddisa. Bakka feete yoo dheeyxe iftahii jiraadhu. Salaanni yoo si kee kai salaati. Warran salaannee wajjin walgahii yoo goote, wayita salaanni kee kai salaati. Amantii tee gaggeeffadhu, amantii teetiin jiraadhu. Amma namni keenya hedduudha ka yoo bakka takka deeme, baatii Ramadaanaa keessa walgahii yoo godhamte, ganda kaaniif gaalaaqanaa kafalamaami, innilleen ka wajji nyaatuu jiran siin jee. Inna amantii isaatiin boruu dadhabuudhaaf jecha, iftahee jiraachuu dadhabbiif jecha, if tuffii qaburraa kun namallee si tuffachiisaa. Deeroo kiyya, akkana nama if tuffachiifne amantii teenya arrabsan. Gaafa amantii teenya arrabsan nuti diin jaalana, nuti warra akkanaati jennee gayyaanee lolla. Tun nun baafto deeroo. Amantii teenya yoo jaalanne. Jala deemuudha, itti hidhachuudha, akka Rabbiin nuun jee jiraachuudha. Kanaa achi amantii teenya jaalannaan hin taatu, ifii daddabanii naman sakkaban, qarree irra deddeemanii jinniin na darbeen hin taatu, amantii teenya haa jabeeyfannu isiniin jenna. Inshaa Allah gaa yoo Rabbiin keenya fedhe walitti deebina. If tahaa jiraadhaa, amantii teeysaniif tahaa jiraadhaa, Rabbii keeysaniif tahaa jiraadhaa. Waan namatti hin kennu namni gad deebisa. Akkasitti inshaa Allah yoo Rabbiin keenya fedhe wajjiin jirra, waliin turra yoo Rabbiin keenya fedhe arraaf asumaan naga walitti dhaamman nagaa nuu jiraadha. Masjiidni gaafa Ramadaanaa ijaaraa turrelleen kunoo bakka amma jiru tana gahee jira. Ijoollee isin nurra Jira. Alhamdulillahi lafti liishoo godhamtee amma bishaan obaafamaa jirti. Afatumaatu hafe malee bakka kana gahee jira. Mucaa deem bee dhiira keessa. Dhiira keessa bahi deem deem. Deemaa isin. Ammarraa eegaltanii kana dhiiraa waliin laaqamuu baratanii booda dhiirarraa isin hin dandeenyu. Baasi. Maal akka lafa nyaatan boobni? Ulaallee alhamdulillah hanga tokko itti nanneenee jirra. Obboleettii teenya Lafa murtan gaa. Rabbi jazaa akka kafaluufi nama tokko akkanatti itti nuu godhe ulaallee. Akka agartan kana hulaaleen garii malee gariin itti kaamte. Kornisaa fi kornisaa rabbi namatti haa fidu. Alallee qalama goonee jira. Akka agartan kana ala qalamni isaa dhumee jira. Maqaa keetiin dubbii jalqabna duriis har'aas eegalle bismikal akbari si faarfannaa faarfamte yaa qahhaari ni miidhamnee nuuf tumsi yaa jabbaari badii teenyaaf nun gati yaa sattaari namaaf dhiiftaa nuu dhiisi yaa ghaffaari nu salphiftee nutti hin buusin hiraari Mana alan nu yaasi yaa gahhaari Aduwwii diin cabsii nu baasi aari Yaa Rabbi nu gargaari Aduwwii diin cabsii nu baasi aari Yaa Rabbi nu gargaari Yaa Rabbi nu gargaari Yaa Rahman yaa Rahiim jabaatte amriin Gargaarsa kee feenaa dafii nu hori Nasrii seenaa takka guyyaa badirii Dhumnee duunee osoon dabarre umriin Daddaftee hamma nuuf haa dhuftu bariin Rakishnee salphannee hanqonne horii Arruma nuuf tumsii mee nutti hin fageessin barii Arruma nuuf tumsi mee nutti hin fageessin barii Arruma nuuf tumsi mee nutti hin fageessin barii. Wanni abbaa keenyarraa dhaalle hedduu, boyaaf haaduu teenya yaaduu fi gaddu, miraasaaf qabnaatu walleen hin baddu, yaa Rabbi nuuf tumsi amriin jajjabdu, nu jabaattuus ati jabduun sin dhibdu, nutti bobbaasan basaastuuf faraddu, bubbee taatee tan waan fagaate fiddu, cilee taatee tan kuusa seente shiddu, yaa Rabbi nuuf dirmadhu dhaabbadhu mee nu jiddu.